Kun sagalee bilisummaa Oromootiin. Sagaleen bilisummaa Oromoo guyyoota kibxataa, jimaataa fi sanbata ganama sa'aatii 6 haga sa'aatii 7, galgala ammoo sa'aatii 6 haga sa'aatii 6 akkasumas guyyaa roobii ganama sa'aatii 7 haga sa'aatii 8tti, galgala ammoo sa'aatii 7 haga sa'aatii 7 dambalii gabaabaa meetirbaandii 31, 41 fi 49 irratti akkasumas meetirbaandii 25 kiilooherzii 11,810 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 haga 8:00 afaan Oromoon, roobii ammoo galgala sa'aatii 8 haga 9tti afaan Oromoo fi afaan Amaaraan wal duraa duubaan qophiilee dabarsuu amma jalqabama. Kun sagalee bilisummaa Oromootiin. Harka fuune ashamaa akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo, har'a guyyaan roobii amajjii 18 bara 2017 qophiilee sagantaa har'aa keessatti qindeeffanneen isin beeksisa. Ani Firaa'ol Jaalataati. Miseensonni fi deeggartoonni adda bilisummaa Oromoo biyya Afrikaa kibbaa konyaa Abaawoo Keep Town keessa jiran ayyaana guyyaa woboo kan bara 2017 sirna akkaan ho'aa fi miidhagaa ta'een gaafa amajjii 15 bara 2017 kabajatanii jiru. Kanuma ilaalchisuudhaan miseensa gumii sabaa adda bilisummaa Oromoo Jaal Arbachuu Abbaa Diimaa waliin gaaffii deebii taasisne oduutti aansuudhaan isiniif dhiyeessina. Haaluma fakkaatuun sirna kabajaa guyyaa woboo jiddugala mooraa leenjii adda bilisummaa Oromootti kabajame ilaalchisuudhaan haasawaa miseensi gumii sabaa adda bilisummaa Oromoo Jaal Gaashuu Lammeessaa taasisan ammoo itti aansuudhaan isiniif dhiyeessina. Hundumaa nu faana bu'uudhaan akka hordoftanan kabajaan isin affeera. Amma gara jaala oduu sa'aa kanaa dubbisuuttan isin dabarsa. Radeebidhaan ashamaa akkam jirtan kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, sagalee bilisummaa Oromoo irraa oduu sa'aatii kanaa waliin an Baarantuu Gadaati. Tikaa amanamaa mootummaa wayyaanee fi diina Oromoo kan ture Addisuu Tafarraa irratti tarkaanfii fudhatameen ajjeefame. Akka odeessinu dhaqqabeef taasisetti yeroo dheeraadhaaf diina ilmaan Oromoo ta'uun fincila diddaa gabrummaa bara 2005 irraa qabee hanga gaafa ajjeefamutti ergamaa wayyaanee ta'uun yakka hiriyaa hin qabne ilmaan Oromoo fi sabboontota irratti raawwataa kan ture Addisuu Tafarraa amajjii 14 bara 2017 Dambidolloo keessatti tarkaanfii isaa fi qabeenya isaa irratti fudhatameen ajjeefamee jira. Bara 2005 irraa qabee Qeellam Wallaggaa, Gimbii, Naqamtee fi Shaampuu keessa deemuun ilmaan Oromoo fixaa kan ture tiki wayyaanee Addisuu Tafarraa wareegamuu gooticha Oromoo Jaal Laggasaa Wagii keessas nama harka qabu ta'uun ifa ta'ee jira. Bara 2014, bara 2015 fi 2016 keessas diinaa jabaa sochii fincila diddaa gabrummaa, fincila xumura gabrummaa fi qabsoo bilisummaa Oromoo gufachiisuuf of qusannaa tokko malee kan hojjechaa ture ergamaan diinaa kun ajjeefamuu isaatti kan gammadan sabboontonni naannichaa hangamuu turuu diinonni saba Oromoo kanneen ilmaan Oromoo dhiiga dhangalaasanii fi qabsoo bilisummaa Oromoo gufachiisuuf yakka hiriyaa hin qabne raawwatan kan harka isaanii argachuun kan hin hafne ta'uu ajjeefamuun tika wayyaanee Addisuu Tafarraa kanaaf ragaa guddaadha jechuu isaanii maddeen keenya dabalanii addeessanii jiru. Kun kanaan osoo jiru amajjii 12 bara 2017 kibba lixa Shawaa Onaa Walisoo ganda Cartaa Waanbaraa keessatti tarkaanfii gartuun tarkaanfii fudhateen qabeenyi diinaa manneen jireenyaa qarshii miliyoona 1,800 olitti madaalamu barbadeeffamu odeessinu dhaqqabee ifa taasisee jira. Humni ittisa uummataa loltoota wayyaanii liyyuu poolisii jedhaman irratti tarkaanfii fudhateen
hedduu ajjeese hedduu isaanii madeesse. Odeessi sagalee bilisummaa Oromoo dhaqqabe akka ifa taasisutti humni liyyuu poolisii jedhamu kan wayyaaniin hidhachiifte Oromiyaa godina Harargee Bahaa fi Lixaa akkasumas Walloo, Baalee, Gujii fi Booranatti bobbaafte uummata Oromoorraan gaaga'ama guddaa dhaqqabsiisaa turus tibba kana humni ittisa uummataa waraana wayyaanee kana dura dhaabbachuun haleelee akka uummata Oromoo naannichaarraa ittisaa jiru beekamee jira. Haaluma kanaan waraana wayyaaniin hidhachiifte Oromiyaatti bobbaafte liyyuu haayilii jedhamu kana humni ittisa uummataa Harargee Bahaa miidhagaa lolaatti Booranaa fi Baaleetti rukutuun weerartoota kana keessaa 18 ol yoo battalatti ajjeesuu hedduu madeessee kasaaraa guddaa irraan gahee jira. Lola amma ammaatti deemaa jiru kana keessatti namoonni 50 ol du'uu fi hedduun madaa'uun yoo gabaafamu lolli kun kan itti fufee jiru ta'us maddeen keenya addeessanii liyyuu haayilii wayyaanee reeffa fi madoo ishii akka hospitaala Jijjigaatti guuraa jirtu gabaafamee jira. Manguddoonni Oromoo Booranaas waraqaa eenyummaa loltoota wayyaanee liyyuu haayil ajjeefamanii irraa guuruun qabatanii ragaadhaaf gara caffee Oromiyaa wayyaaneedhaan qajeelfamutti akka geessan maddeen keenya kun mirkaneessanii jiru. Holola mootummaa wayyaanee nagaa fi tasgabbii buuse jedhee hololu ummanni Oromoo iddoo hedduutti fudhatama dhabsiise. Holola maqaa haaromsaatiin gaggeeffamaa jiru sarkatti busheesse. Akka gabaafni bahaa jiru ifa taasisutti mootummaa wayyaanee maqaa labsii yeroo muddamaatiin oduu waraana isaa bobbaasee guutummaa biyyattii keessumaa ammoo Oromiyaatti addatti bobbaasee uummata Oromoo boochisaa jiru nagaa fi tasgabbii buuseen jira jedhee hololuun kan fudhatamuu miti jechuun uummanni holola wayyaaneen gaggeessitu harkatti busheessee jira. Walgayii wayyaanee dhaquu diduun barattoonni fi barsiiftonni naannoo Oromiyaa iddoo hedduutti baruu fi barsiisuu dhaabuun akka sirnicha dhiphisaa jiranis addeeffamee jira. Dhaggeeffattoota keenya kan caqasaa jirtan kun oduu sagalee bilisummaa Oromoo irraa isinii tamsa'aa jirudha. Oromiyaa iddoo garagaraatti fincilli xumura gabrummaa jabaatee itti fufe. Godina Arsii Ona Suudee mana barumsa kuullaa sadarkaa tokkoffaa keessatti barruuleen fincila xumura gabrummaaf waamicha dabarsan kan bittinfaman ennaa ta'u Amboo fi naannootti ammoo fincila xumura gabrummaa finiinee itti fufee jiru walqabatee manni barumsaa qophaa'ina Amboo cufamee jira. Yaadannoo barattoota Oromoo bara darbe qabsoo irratti wareegamanii gochuuf jecha qeerroon manneen barnootaa Amboo fi magaalaa jiran wal gurmeessuun waraqaa warraaqsa fi suuraa barattoota wareegamanii maxxansuu fi baasuun dungoo qabatanii ba'uuf waamicha yeroo taasisanitti mana barnootaa guyyaa lamaaf cufuun akka yaadannoon kabajamu wal gurmeessaa erga turanii booda kanuma hojiirra oolchutu addeeffame. Waraqaa fincila xumura gabrummaaf waamicha godhu bittinfameen ammoo dinnee wayyaanee dhiigni lola'e gumaan baatu malee hin haftu oppiidiyoon ammallee ummata Oromoo bakka hin buutu wayyaaniin galuuf jetti kayyaa Oromoo Oromiyaan ni bilisoomti kan jedhu yoo ta'u akka waliigalaattis godina Shawaa Lixaa fi Kibba Lixa Shawaatti manneen barnoota harki caalu barnoota dhaabuun addeeffamee jira. Waraanni agaazii haala kana dhaga'e konkolaataa 5 oliin loltoota guuree gara mana barnoota naannoo Amboo jiran deemuun dallaa marsuun barattoota gooluuf yaalus qeerroon magaalichaa diddaa isaanii itti fufuun sadarkaa manni barumsichaa cufamuu gahuun gabaafamee jira. Wayyaaniin Oromiyaa iddoo hedduutti maqaa haaromsaatiin dabballoota ergamtoota ishii miseensota Oppiidiyoo ummata Oromoo goolaa turanii fi jiran bakkaa bakkatti jijjiiruudhaan jijjiirama bu'uuraa jechaa jiraachuu ishii uummanni balaaleffate. Lixa Oromiyaatti ammoo uummanni dabballoota wayyaanii fi qabeenya isaan irratti tarkaanfii fudhate. Akka gabaasa kanaatti Oromiyaa godina Arsii onoota hedduu keessatti maqaa haaromsaa jedhuun wayyaaniin kaabinoota ishii warra ummata Oromoo goolaa turanii fi jiran miseensota Oppiidiyoo naannoo tokko kaaftee naannoo biraatti jijjiiraa kan jirtu yoo ta'u gocha sobaa yookaan diraamaa dhaabni tun hojjettu kana kan hubate ummanni naannichaa akka malee aaruudhaan diddaa isaa finiinsaa akka jiru addeeffamee jira. Walgayii sirnichaas diduudhaan fincila isaa finiinsaa akka jiru gabaafamee jira. Kun kanaan osoo jiru godina Wallagga Lixaa Ona Baabboo Gambeel ganda baadiyyaa kan taate Haroo Maariyaam bakka jedhamutti hidhaa reebichaa fi dararaa wayyaaneen raawwattu balaaleffachuun ummanni diddaa mul'isee jira.
sagalee bilisummaa Oromoo sagalee uummata bal'aa Eertiraa fi VOA dhaggeeffattan waan dhageessan irrattis yaada walii laataa jirtan jechuun uummata naannichaa keessumaa sabboontota goolaa kan jiran dabballoonni sirnichaa addatti miidhaan uummata ganda Haroo Maariyaam irraan gahaa jiran jabaa ta'uun ifa ta'ee jira. Dabballoonni wayyaanee uummata naannichaa goolaa jiran kunneenis Indaaluu Tottobaa itti gaafatamaa dhaaba Oppiidiyoo gandichaa Baqqalaa Mul'ataa itti gaafatamaa dhimma nageenyaa gandichaa Ahmad Eliyaas itti gaafatamaa milishaa gandichaa ta'uun addeeffamee jira. Kan gochaa dabballootaa kanaan aaree qeerroo fi uummanni godinichaa gamtaan ka'uun qabeenya fi ergamtoota diinaa irratti tarkaanfii barbadeessaa akka fudhataa jiru addeeffamee jira. Dhaggeeffattoota keenya oduun keenya sa'aatii kana ammanuma qophiilee keenyaaf waliin turtii gaarii godha. Kan caqasaa jirtan kun sagalee bilisummaa Oromoo qophii afaan Oromoo meetir baandii 25 kiloheerzii 11,000 fi 810 irratti tamsa'aa jirudha. Dhaggeeffattoota keenya qophiin keenya oduu isiniif dhiyeessuudhaan eegalee ammallee itti fufee jira. Kanatti aansuudhaan sirna kabajaa guyyaa waraana bilisummaa Oromoo biyya Afrikaa kibbaa magaalaa Keep Taawunitti miseensotaa fi deeggartoonni adda bilisummaa Oromoo gaggeessan ilaalchuudhaan gaaffii deebii taasisne ta'a. Nu waliin turuudhaan akka hordoftan kabajaanan isin affeera. Yaada kana nuuf laachuudhaaf argamuu keessaniif duraan dursee maqaa dhaggeeffattoota sagalee bilisummaa Oromootiin hedduun isin galateeffadha. Mee maqaa keessanii fi gaafatama qabdan nuuf himuudhaan eegala. Ani maqaan kiyya Arbichoo Abbaa Diimaa jedhama. Miseensa Gumii adda bilisummaa Oromooti. Gaafatama damee daantaa siyaasaatti birkii xiinxalaa fi karkuleemaa irratti ramadamee hojjedha. Ammatti immoo kan jiru as kibba Afrikaa kana magaalaa Keep Taawunii kanan jira jechuudha. Sirni kabaja guyyaa waraana bilisummaa Oromoo kan amajjii 1 bara 2017 naannawa keessanitti kabajame maal fakkaata? Gaariidha. Sirni kabajaa guyyaa woboo magaalaa Keep Taawunii kana jechuun konyaa Keep Taawunii kanatti kabajuun keenya yeroo jalqabaati. Maaliif Oromoonni naannoo kutaa Western Cape kana yookaan Keep Taawun kana qubsumaan jiraatan heddumminaan ni xiqqaatu. Kana biratti immoo isaanumti jiraniyyuu bal'ina kutaa kana keessatti faffaca'anii jiraatanii haalli jireenyaas walta nama butee walta dhufanii waa godhuu irratti haala jireenya biyya ormaa kanaa walta dhiibbaa irratti qabaata waan ta'eef armaan dura yaadatameetuma oola malee akkas walta dhufamee kabajuu fi haalli hin danda'amu ture. Kanneen ammoo dandeettii qaban konyaa Johannesburgitti yeroo jaallan seenaachi jiran konyaan achitti kabajatu akka Saawuz Afrikaatti akka waliigalatti achitti deemnee kabajamna. Garuu bara kana dursinee itti yaaduudhaan akka konyaatitti konyaan kun konyaa guddaadha. Oromootii fi miseensota keenya sabboontoti ilmaan Oromoo sun miseensota keenya hedduutu keessatti argama. Haalli jireenyaatiif walta dhiyaatanii qubsuun isaanii waan xiqqoo irratti dhiibbaa qabaatu malee. Kanaaf isa kana haga danda'ametti qabsoon jijjiirree konyaa kanatti kabajuu qabna kan jedhu konyaatti irratti agarsiisa konyaa keenyaa kanatti irratti mari'atamee akka kanaan koreen qopheessituun guyyaa kabajaa guyyaa woboo kun itti godhamee akka kanaan wanni kun kabajaan guyyaa kanaa kun qophaa'ee goonee duraaniyyuu haa ta'u malee haala gaariin haala bareedaan haala oowwaan haala sabboontonni Oromoonii fi miseensonni adda bilisummaa Oromoo akkasuma miseensonni woboo duraanii kan turan keessatti argamanu haala gaariin ayyaana guyyaa woboo kanaa fi ganna haaressaa kan akka kabajannee oollee jechuudha. Armatti konyaa keenya amma maqaa dhoofne kanatti akka laalutti xiqqoo tokko adda kan godhu koreen qopheessituun ayyaana kanaa yeroo itti godhame ayyaana kana qopheessinu haala
ayyaanichi itti kabajamu guyyaan kun guyyaa waraana bilisummaa Oromooti. Waraanni bilisummaa Oromoo ammoo haala jabaa keessatti gaara keessatti qabsoo godhaa lola keessatti ayyaana kana kan kabajatu bobbaa amnarratti waan haala adda akkasiitti kabajata. Kana biyya ormaa keessatti haalli akka kan waraana bilisummaa Oromoo biratti argamanii kabajatu yoo jiraachuu baateyyuu akka isaa sanatti fakkeessinee kabajatu nurra jira kan jedhuuni egaa koree qopheessituu fi jiraattoti miseensotaa fi deeggartoota armaa wal mari'atuun galma kireeffatanii magaalaa keessatti kabajuu irra bosonatti deemnee gaaraa keessatti akkuma woboon daggala keessa qubatee daggala keessatti waan qabus midhaan isaas godhatee jireenya isaas godhatee gara keessatti kabajatu sana argitee loyaaltii woboo agarsiisuuf akkasitti kabajatu qabna jechuudhaan akka kanatti murtaa'ee bakki isaa bosona magaalarraa amna dheeraa abuuramee bakki isaa laallatamee gaara keessatti kan kabajame. Inni kun immoo nama tarii suuraa isaa falaaluuf akka waan bashannanaaf godhamee fakkaatuutti danda'a. Garuu akkasii miti intenshiniin isaa yookaan yaadni isaa akka haala woboon gaara keessa ooleetti kabajatu sanatti waan nyaannus waan dhugnus waan qabnus qophii keenya marxifannee gaara deemnee gaara keessa oollee achitti woboo yaadannee guyyaa woboo kana sirna akkasiitiin kabajatuu qabna jechuun akka kanatti murtaa'ee haala akkasiitiin bakka adda addaa fagoorraa namoonni walitti dhufanii kabajamne ayyaanni kun egaa gan keessatti argamee qoodarraa fudhetti anis hedduutiitti gammadee miseensonni keenyaaf deeggartoota keenya warri irratti hirmaatanis hedduutti gammaduun akkuma siin jedhe qophii isaa maratee bakka ijoolleen daa'immanii fi hayyooti keenya nyaata isaanii maratanii bilcheessanii qophiitti beeffatanii dhufanitti hiikkatamee nyaatamee akkuma sirna woboo daggalatti woboonni tajaajila godhatu sanatti godhannee akka kanatti ayyaana kana kabajannee haala gaarii fi haala bareedaa haala oowwaanii kabajamee akka kanaan egaa miseensotaaf deeggartoonni keenya waadaa keenya haaromfannee ganna haaressatti ammoo caalaatti woboo fi qeerroo bilisummaa bira dhaabbatuun waan dandeenyu hunda akka keenyaa kanaatitti godhuun akka nurra jiru kan duraanii caalaa bara kan ammoo caalaatti baara qabsoo keenya irratti keessaaf ala aggaammiin diinotaa fi waan adda addaa irratti wanni ta'e kana irratti woboo bira kan duraanii caalaa dhaabbatuun hojjetu akka qabnu qabsoo keenyaaf kan jedhuun namni haalaa fi hamlee gaariin akka kanatti irbuusaa haaromfatee addaan kaane jechuudha. Kanaaf haala bareedaa wanni jedhee akkuma armaan dura yeroo hiriira qophaa'unitti paarlaamaa mootummaa biyyittii kanaa duratti goonu namoonni firoota ta'anii fi lammii Oromoon ta'in aktiivistoonni warra Afrikaa bakka biraarraa dhufan warra akka Ruwaandaa tokko fa'aa nu biratti argamuun haasawa kan goggodhaniif wanni tolchan jira. Haala akkasiitiin haala bareedaan kabajannee jechuu barbaade. Ayyee maa irratti jaalarbichoo dhaamsi hawaasa Oromoo biyyoota ambaa garaagaraa keessa jiruuf akkasumas lammiilee Oromoo Oromiyaa keessa jiraniif qabdan yoo jiraate kan gooticha waraana bilisummaa Oromootiif gootota qeerroo bilisummaa Oromootiif walumaa gala qabsaa'ota bilisummaa Oromoof walabummaa Oromiyaatiif falmaa gaggeessaa jiraniif dhaamsi dabarsitan walii galatti yoo jiraate hiree kanaan dabarfachuu dandeessu. Bareeda kun gaariidha. Silaa kan waraana bilisummaa Oromootii fi qeerroo bilisummaa Oromootiin qabsoo bilisummaa Oromoo wareegama qaalii itti baasanii lubbuu kafaltii hin qabnetti jijjiirtanii godhaa jirtanu waan danda'amuun waan dandeenyuun isin waliin jirraa isin duubaan jirraa isin jabaadhaa jechuurraa hafnee abbaa dalagaa jiru abbaa qabsoo ta'ee wareegama kafalaa jirutti kana godhi jennee waan guddaa jedhamu qabnu wanni jechuu dandeenyu yoo jiraate qabsoo bilisummaa Oromoo gaachanummaan itti jirtanu qeerroon bilisummaa Oromootiif waraanni bilisummaa Oromoo itti nu jabaadhaa abdiin uummata Oromoo bilisummaa fi walabummaan Oromiyaa kan jiru harka waraana bilisummaa Oromootiif qeerroo bilisummaa Oromootiif ala karaan biraatiif malli biraa waan hin jirreef kanatti nu jabaadhaa itti jirtanii waan itti jirtan irratti
isin waliin jirra isin duuba jirra tumsa barbaachisu waan dandeetti keenya keessa jiruun isin akka goonu waadaa isin seennee namni akkasitti irbuusaa haroomfatee jira kanatti jabaadha jechuudha. Kanas waan guddaa kan isaanii waan jedhamu hin qabu maaliif qabsoorra jiranii fi waan godhaa jira hin beekan waan ta'eef jechuudha. Kaaniin ammoo gara uummata keenyaa waan ilaaluun uummanni keenya biyya keessaa akkuma waraana bilisummaa Oromootti yookaan immoo akkuma qeerroo waliin dhaabatee lolaa jira. Inni biyya keessaas guddaa waan itti dhaabbatan hin qabu. Akkuma sila dubbachuu yaale nama hojjetaa jiru, nama dalagaa jiru, nama qabsaawaa jiruuni kana godhii kana godha waan jedhamu hin qabu. Kana tolchaa waan jedhamu hin qabu. Jabaadhaa isin waliin jirraa jechuudha. Kanaaf guddaa waan jedhamu hin qabu. Uummanni keenya biyya keessaa qeerroo bilisummaa harka wal qabatee ilmaan isaa barattootaa fi dargaggeessaa wal qabatee waliin du'aa jira, waliin kufaa jira, waliin kuffisaa jira, waliin diinaa dura dhaabbatee wal qabee jira. Qabsoo jalqabdan wanni duuba deebisu hin jiru. Gargaan qabsoo keessan fuutanii irraan geessanii jirtan firaaf diina keessan birattis humni isin ifi duuba deebisuu danda'u kan jirre ta'uu mirkaneessitanii waan jirtanuuf qabsoo jalqabdanii jirtanutti jabaadhaa waan danda'amuun waliin jirra kan nu jabaadhaa jechuu barbaada. Gama biraatiin ammoo kan waan biyya alaa haalu xiqqoo tokko kan waa irratti jedhamuun barbaadamu ummaalii fi haala warri keenyaa yookaan uummanni keenya biyya alaa keessa jirutu bareedaa ta'ee mul'anne qilleensi keessumaa bara si'aanu kana mul'atu ispeeshaalii sooshaal miidiyaa irratti jechuudha. Waan tokkummaa Oromoo ilaaluun kunin egaa harki diinaa waan sooshaal miidiyaa jedhamu kunin waan eenyuun kontirool hin taane waan abbaan fedhe akka barbaadetti irratti wanni godhu kana keessatti immoo wanni guddaan mul'atu hojii diinaa guddaatu mul'ata. Hojiin diinaa guddaan kunini sooshaal miidiyaa irratti bahee uummata keenya tokkummaa isaa kuta'aan danda'an amantiin haala garaagaraatiin wanni godhaa jiru kanaaf uummanni keenya gurra ergisin qabsoo isaatiif jabaatee qabsoo biyya keessaa uummanni isaa godhaa jiru qabsoo ilmaan isaa biyya keessaa ijoolleen daa'imaa fi haga jaarsaaf jaartiitti wareegamaa jiran kana gurra olola diinaa kan miidiyaa sooshaal miidiyaa waan garaagaraa irra deemu qilleensa hamaa tokkummaa keenya booressu kanarraa gurra cufatuun gara qabsoo isaa fuula deeffatee waraana bilisummaa Oromoo qeerroo bilisummaa Oromoo akkasuma uummata keenya biyya keessatti gochaan sanyii duguuggaa irratti raawwatamaa jiru kana bira dhaabbatu sagalee isaa akka dhageessisanu dhaammannaa akka konyaa keenyatti gama biraatiin ammoo konyaa keenya waan danda'amu godhuun haa akkasiitii fi ololli akkasii akka dhufee naannoo keenyatti nu keessan seenne naannoo keenyatti boruun akkasii akka hin dhalanne irraati eeguun jabaatee qabsoo isaa ganna haaressa kanatti kanaaf otoo gurra erginne akka itti ka'u irbuusa haroomsatee waadaa seenee kan ta'e uummanni Oromoos kanuma kan godhuu fi akka tolchuun dhaamsa kiyyaa gaggabaabsee dabarsachuu hin barbaada. Miseensa gumii sabaa adda bilisummaa Oromoo Jaal Arbichoo Abbaa Diimaa yaada sagalee bilisummaa Oromootiif laattaniif hedduun isin galateeffadha. Fayyaa ta'a. Galanni keessanis bilisummaa Oromoof walabummaa Oromiyaa haa ta'u. Galatoomaa fayyaa ta'a. Isinis asirran affeertanii yaada kiyyanarraa fuutanii qilleensarra oolchuu keessanii fayyaa ta'a.
kallattii hundattuu bilisummaan dhugaas qawween malee dhuftu dhaloonni Oromoo ka'ii bakka jirtu harkoonni gabrummaa anaana raawwatu qabsoo keetinisi kallattii hundattuu bilisummaan dhugaas qawween malee dhuftu dhaloonni Oromoo ka'ii bakka jirtu harkoonni gabrummaa woboona raawwatu dhaloonni Oromoo ka'ii bakka jirtu harkoonni gabrummaa woboona raawwatu dhaloonni Oromoo ka'ii bakka jirtu harkoonni gabrummaa woboona raawwatu dhaloonni Oromoo ka'ii bakka jirtu harkoonni gabrummaa woboona raawwatu harkoonni gabrummaa woboona raawwatu harkoonni gabrummaa woboona Sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa dhaggeeffattoota keenya qophiin keenya oduudhaan eegalee sirna kabajaa guyyaa waraana bilisummaa Oromoo biyya Afrikaa kibbaa irratti gaaffii deebii miseensa gubii sabaa adda bilisummaa Oromoo Jaal Arbichoo Abbaa Diimaa waliin taasisne itti aansee ammallee itti fufee jira. Haaluma wal fakkaatuun sirna kabajaa guyyaa waraana bilisummaa Oromoo jiddugala mooraa leenjii adda bilisummaa Oromootti raawwatame irratti haasawaa miseensi gumii sabaa adda bilisummaa Oromoo Jaal Gaashuu Lammeessaa taasisan akka itti aanutti isiniif dhiyeessina. Nufaana boodaan akka hordoftan kabajaanan isin affeera. Abdii saba Oromoo jirtu abdii qeerroo jirtu irree qeerroo jirtu baga jiraattan. Baga ayyaana dachaa guyyaa amajjii tokkoo fi guyyaa kabajamaa guyyaa waraana bilisummaa Oromoon isin ga'e jechaa maqaa hoggana adda bilisummaa Oromoo fi maqaadhuma koon bagattiin isin ga'een jedha. Guyyaarraa kana bifa kanaan akkasitti isin arguu kootti akka nama tokkoottis akka miseensa adda bilisummaa Oromootti hedduun gammada. Sababan gammaduuf waan lama. Waraanni bilisummaa Oromoo baroota dheeraaf utuu haamleen cabsii diinni baroota dheeraaf dhufaa darbaan dachii Oromiyaa bakkoota mara keessatti qabsoo hidhannoo gaggeessaati ba'e. Qabsoo hidhannoo gaggeessaa ba'e keessatti milkoomina jajjaboo hedduutu argame. Milkoomina cinaattis wareegama gurguddaatu argamee asiin ga'a. Gaafa jalqaba dirreen qabsoo saaqamte san jaallan jalqaba saaqan dukkanatti seenan. Daggalli Oromiyaa dukkana waboon beeku. Haalli Oromoon keessa jiru dukkana. Akkanumatti abdii har'aa kana godhatanii dukkana lachuu sana saaqanii bosona galan jechuudha. Dukkana sana keessatti uummata Oromoo yeroo of wallaalee gariin akkanumatti taa'u gariin immoo diinaafiyyuu ergamu achi as deebi'ee wabooyyuu kan lolu yeroo jiru keessatti Oromummaa barsiisuun sabummaa barsiisuun eenyummaa barsiisuun daangaa biyya isaa barsiisuun hojii waboose jalqabaa ture. Ka qabsoo hidhannoo qofa illee miti jechuudha. Sana cinaatti immoo diinayyuu dachee Oromiyaa irraa ari'uu keessatti qooda olaanaa gaggeessa jechuudha. Dukkana sana keessaa baanee dhidhiittatee wareegamni qaalii sun kaffalamee har'a firii guddaa waraana bilisummaa Oromoo dammaqaa maalummaa isaa ka beeku akeeka ka beeku akkanatti horatee isinitti qabsoo dabarsuu isaatti hedduun gammadaa jechuudha. Bara dheeraaf akkuma beektani qabsoo hidhannoo adda bilisummaa Oromoo gaggeessu inni guddaan goflaa tokkichaan diina lolaa ba'e. Goflaa tokkichi kun waraana bilisummaa Oromooti. Deemsa keessa, cimina qabsoo keessa, dammaqiinsa saba keenyaa keessa dhufaa darbaan
goflaan biraa bara 2011 immoo adda bilisummaa Oromoo fachi as ba'e jechuudha. Goflaan kun eenyu? Qeerroo bilisummaa Oromoo jedhama jechuudha. Har'a yeroo goflaa lamaan akka joobira samii keessaa diina keenyatti bobbaanee addunyaattis uf beeksisnee qabsoo karaa nagaas yoo dide qabsoo hidhannoo yeroo gaggeessaa jirru keessatti jechuudha. Kanaaf abdiin saba Oromoo waraana bilisummaa Oromoof qeerroo bilisummaa Oromoo ta'ee addunyaa biratti illee mul'atee jira jechuudha. Kun gammachuu fi hojii keessan. Qeerroon bilisummaa Oromoo akkanumatti dhalanne jabina waboodhaan jireenya waboodhaan cichoomina qabsoo waboon godhu takkaa diinaaf utuu jilbeeffatiin baharraa dhiyatti kaabarraa kibatti taakkiyaadhaan sagliidhaan muraasaan sochii inni wareegama gurguddaa godhe kanatu biyya keessatti haamlee sabaaf ta'e bakka ABO'n seeraan mootummaa sana keessatti galmaa'ee hojjetiin keessatti qeerroon bilisummaa Oromoo akka waaqoodha lafa keessaa ol ka'e jechuudha. Kun abdii isin irraa qabu. Kun hojii waboon hojjete. Kun cichoomina isin hojjettaniini har'a sochiin biyya keessaa sadarkaa walitti himuu dandeenyurra hin geenye jechuudha. Sochii sadarkaa olaanaa isinuu beektu jechuudha kan irra ga'ee jiru. Kanaaf abdiin keenya kabara 2017 maali? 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 Akkasi abdiin keenya kabara 2017 injifannoo bilisummaa walabummaa Oromiyaati jechuudha. Abdiin kun immoo kan irra jiru dirqamni olaanaan inni guddaa hoggana dhaabaarra ol miseensota dhaabaala jirurra ol qeerroo irraayyuu ol waraana bilisummaa Oromoo irra jiraachuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo hidhannoo qofaa gaggeessuun diina raasuu qofatu hin taane egeree Oromiyaa ijaarree boodayyuu biyya keenya nagaa tasgabbii kadiinni ollaa fi keessaan ittiin seenne ka godhee ittisu qabsoo siyaasaa fi poolitikaa ka gaggeessu waraana bilisummaa Oromoodha jechuudha. Kanaaf hojii guddaatu isin eega. Gabrummaan waraana maddana teessanii fi kanneen dirreelee bahaa fi kibba akkasumas bakka adda addaatti socho'an irratti gabrummaan xumuramuu qaba. Gabrummaa daballee hin dhaalchisnu. Gabrummaa daballee hin dhaalchisnu. Gabrummaa daballee hin dhaalchisnu. Gabrummaan nurratti xumurama. Gabrummaan nurratti xumurama. Biyya keenya tiggitiin goona. Biyya keenya ni bilisoomsina. Galatooma. Hada abbaa keetiis bilisummaaf galtee elanii manamaa irraan tarkaanfattee kadoo bilisummaa saba kee uwwiftee asham yaa waboo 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 asham ya wabo asham Sabane akayu pajane rupo biga lesuma kalapne inda de chule katinda gane asham ya wabo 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 asham
Egaa dhaggeeffattoota keenya sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa qophiin keenya sa'aatii kanaaf qindeeffame kanumaan raawwatee jira. Nu faana bu'uudhaan qophiilee keenya hundumaa hordofuu keessaniif hedduu isin galateeffanna. Sagantaan afaan Oromoo kanumaan raawwatee jira. Itti aansuudhaan kan dhiyaatu sagantaa afaan Amaaraati. Qophii itti aanuun hamma walitti deebinutti nagayaatti injifannoon uummata Oromoof. የኦሮሞ ነጻነት ድምጽ ነው። የኦሮሞ ነጻነት ድምጽ ዘወትር ማክሰኞ አርብና ቅዳሜ ከጠዋቱ 12 ሰዓት ተኩል እስከ 1 ሰዓት ምሽት ከ12 ሰዓት እስከ 12 ሰዓት ተኩል እንዲሁም ረቡዕ ከጠዋቱ 1 ሰዓት ተኩል እስከ 2 ሰዓት ምሽት ደግሞ ከ1 ሰዓት እስከ 1 ሰዓት ተኩል በ31 41 እና 49 ሜትር ባንድ አጭር ሞገድ እንዲሁም በ25 ሜትር ባንድ 11810 ኪሎ ሄርዝ ላይ ዘወትር አርብና እሁድ ከምሽቱ 2 ሰዓት እስከ 2 ሰዓት ተኩል በአፋን ኦሮሞ ረቡዕ ምሽት ከ2 ሰዓት እስከ 3 ሰዓት ደግሞ በአፋን ኦሮሞና በአማርኛ በቅደም ተከተል የሚያስተላልፈው ዝግጅት አሁን ጀመረ። ይህ የኦሮሞ ነጻነት ድምጽ ነው። ተናስተልን ክብራትና ክቡራን አድማጮቻችን ከዚህ ከኦሮሞ ነጻነት ድምጽ የአማርኛ ዝግጅት ክፍላችን በያላችሁበት የከበረ ሰላምታችን ይድረሳችሁ እንላለን። ክብራትና ክቡራን አድማጮቻችን እነሆ የሰዓቱን ዝግጅታችንን ይዘን ቀርበናል። የሰዓቱን ዝግጅት በማስተዋወቅ እስከ መጨረሻው ከናንተ ጋርም ቆየው እኔ ባረንቱ ገዳ ነኝ። በሰዓቱ ዝግጅታችን እንደተለመደው ዜና ቀዳሚ ይሆናል። ዜናን ተከትሎ በደቡብ አፍሪካ ኬፕ ታውን ከተማ የተከበረውን የዘንድሮን ጥር 1 የኦሮሞ ነጻነት ሰራዊት ቀንን አስመልክቶ ከኦሮሞ ነጻነት ግንባር ማዕከላዊ ኮሚቴ አባል ከአቶ አርቢቾ አባዲማ ጋር ያደረግነውን ቃለ መጠይቅ ወደናንተ እናደርሳለን። ወደ ዝግጅታችን መጨረሻ ዛሬም እንደ ትላንቱ ያወናበዱ በስልጣን ላይ ለመቆየት መዳዳት ለለየለት አላስፈላጊ ትርምስ ሀገሪቷን ከመዳረግ በስተቀር ሌላ ትርፍ የለውም በሚል ርዕስ ስር ያቀናበርነውን ወደናንተ እናደርሳለን። ሁሉንም እስከ ዝግጅታችን መጨረሻ ከኛ ጋር በመሆን ተከታተሉ እያልኩ አሁን ወደ ዜናው አሸጋግራችኋለሁ። በድጋሚ ጤና ይስጥልን የተከበራችሁ አድማጮቻችን ከኦሮሞ ነጻነት ድምጽ የአማርኛው ቋንቋ ዝግጅት ክፍል ለዕለቱ ያሰናዳነው ዜና ነው እንደሚከተለው ይቀርባል። ዜናውን የማቀርብላችሁ እኔ ሊበንገዳ ነኝ። የኦሮሞን ህዝብ በወያኔ ኃይሎች ከሚፈጸምበት ጥቃት ለመከላከል በቆመ ልዩ ኃይል በተለያዩ የኦሮሚያ ዞኖች ወያኔ ለሽብር ተግባር ባሰማራቸው የሽብር ቡድኖች ላይ በወሰደው እርምጃ ከ57 በላይ መግደሉ ታወቀም። አምባገነኑ የወያኔ መንግስት ያሰማራቸው የሶማሌ ልዩ ፖሊስ ኃይሎች በተለያዩ የኦሮሚያ ዞኖች በከፈቱት ዘመቻ በርካታ ዜጎች ህይወት መቅጠፍና ለንብረት ውድመት ተጠያቂ መሆናቸው የሚታወቅ ሲሆን እነዚሁ የሥርዓቱ የሽብር ኃይሎች ንጹሃን የኦሮሞ ዜጎችን መፍጀታቸውን በመቀጠላቸው በህዝቡና በነጻነት ታጋዮች የቅጣት እርምጃ እየተወሰደባቸው ይገኛል። የወያኔ መንግስት በህዝቡ ላይ የሚያደርሰውን በደልና ጥቃት ለመከላከል የቆመው የህዝብ ወገኝተኝነት ያለው ልዩ ኃይል ሰሞኑን በወሰደው ጥቃት የወያኔ መንግስት አስታጥቆ በተለያዩ የኦሮሚያ ዞኖች ውስጥ በማሰማራት በኦሮሞ ህዝብ ላይ ግድያና ዘግናኝ ሰቆቃ እያስፈጸመ ባለው የልዩ ፖሊስ ተብዬ አባላት ላይ የቅጣት እርምጃ ወስዷል። ምንጮች ጥር 16 2017 ዓመተ ምህረት ያደረሱን ዘገባ እንዳመለከተው የወያኔ መንግስት አስታጥቆ በኦሮሞ ህዝብ ላይ ያዘመታቸው የልዩ ፖሊስ ኃይል አባላት ሰሞኑን በደቡብ ኦሮሚያ ቦረና አካባቢ ባካሄዱት ዘመቻ አያሌ የኦሮሞ ዜጎችን የገደሉ ሲሆን ስርዓቱ በታጠቁ ኃይሎቹ በህዝብ ላይ ያደረሰ ያለውን ጥቃት ለመከላከል የቆመው የህዝብ ጥቃት ተከላካይ ኃይል ከልዩ ፖሊስ ጋር ባካሄደው ፍልሚያ 50 የልዩ ፖሊስ አባላትን ገድሏል። ከነዚህ መካከል 18ቱ የወያኔ መንግስት ወታደሮች መሆናቸውን የወታደሮቹን የመታወቂያ ወረቀት ያገኙት
የአካባቢ ነዋሪ የአይን እማኞች ገልጸዋል። 12 የአካባቢ የአገር ሽማግሌዎች ወያኔ ለሽብር ተግባር አሰማርቷቸው ከሶማሌ ልዩ ፖሊሶች ጋር በመሆን የኦሮሞ ዜጎችን በመግደል ላይ ተሰማርተው ሳሉ በህዝብ ጥቃት ተከላካይ ኃይል የተገደሉትን የወያኔ ወታደሮችን የመታወቂያ ወረቀት ይዘው ጨፌ ኦሮሚያ ወደ ተባለው የኦፒዲዮ ምክር ቤት ለአቤቱታ መሄዳቸውን ምንጮች ይፋ አድርጓል። ይህ በእንዲህ እንዳለ አምባገነኑ ስርዓት በተለያዩ የኦሮሚያ አካባቢዎች በልዩ ፖሊስ አባላቱ ቁጥራቸው በርከት ያለ የኦሮሞ ዜጎችን መግደሉ መዝረፉና ከቀያቸው ማፈናቀሉ የሚታወቅ ሲሆን ህዝባዊ የጥቃት ተከላካይ ኃይሉ ይህንኑ ጠላታዊ ዘመቻ ለመመከት በደቡብ ኦሮሚያ ቦረና፣ በምስራቅ ኦሮሚያ ሐረርጌ እንዲሁም በሰሜን ኦሮሚያ ወሎ አካባቢዎች ለህዝቡ በመወገን በጠላት ኃይሎች ላይ ጥቃት ሰንዝሯል። በዚሁ መሰረት በምስራቅ ኦሮሚያ ሚደጋሎላ ወረዳ አካባቢ ወያኔ ያሰማራቸውን ልዩ ፖሊስ ተብዬ የሽብር ኃይሎች በመውረር ከ7 በላይ መግደሉ የተገለጸ ሲሆን በሁኔታው የተደናገጠው ወያኔ የስርዓቱን ኃይሎች አስክሬን ወደ ጅጅጋ እያጋዘ መሆኑ ታውቋል። ህዝባዊ የጥቃት ተከላካይ ኃይሉ የወያኔ መንግስት ወራሪ ኃይሎች ሙሉ ለሙሉ ከኦሮሚያ ጠቅልለው እስከሚወጡና በኦሮሞ ህዝብ ላይ የሚፈጸመው ሰቆቃ እስከሚገታ ድረስ የሚወስደውን እርምጃ እንደሚቀጥል አስታውቀው መላው የኦሮሞ ህዝብ ወያኔና ተላላኪዎቹ የሚሸርቡትን ሴራና የተከፈቱበትን ዘመቻ ለመመከት አንድነቱን አጠናክሮ ፍልሚያውን እንዲያፋፍም መልእክቱን አስተላልፏል። ላለፉት 4 ዓመታት ለወያኔ መንግስት በመላላክ ንጹሃን ዜጎችን በማስጠቃት ተግባር ላይ በተሰማራ ቅጥረኛ የጠላት ተላላኪ ላይ የማያዳግም እርምጃ ተወሰደ። በምዕራብ ኦሮሚያ ቄለም ወለጋ፣ ጊምቢ፣ ነቀምቴና ሻምቡ አካባቢዎች በመዘዋወር ንጹሃን የኦሮሞ ዜጎችንና ብሔርተኞችን ሲያስጠቃ የነበረው አዲሱ ተፈራ የተባለው የወያኔ መንግስት ሰላይ ላይ የመጨረሻ እርምጃ ተወስዷል። ይኸው የጠላት ተላላኪ ከ2014 ዓመተ ምህረት አንስቶ በተለይ የኦሮሞ ህዝብ የነጻነት ትግልና የጭቆና ፍጻሜ እንቅስቃሴ ለማደናቀፍ ብርቱ ጥረት ሲያደርግ እንደነበር የተገለጸ ሲሆን ከኩይ ድርጊቱ እንዲታቀብ በተደጋጋሚ የተሰጠውን ምክርና ማስጠንቀቂያ ባለመቀበል ወስኖ በጠላታዊ ስራው በመቀጠሉ ጥር 14 2017 ዓመተ ምህረት በተወሰደበት እርምጃ ተገሏል። የኦሮሞ ህዝብ ዋነኛ ጠላት ለሆነው የወያኔ ፋሽስት ስርዓት በመላላክ መሰል ጠላታዊ ተግባራት ላይ የተሰማሩ ቅጥረኞችና ሰላዮችም ከድርጊታቸው ካልታቀቡ የሚጠብቃቸው ቅጣት ተመሳሳይ እንደሚሆን ብሔርተኞች አስጠንቅቀዋል። ይህ በእንዲህ እንዳለ በምዕራብ ሸዋ ዞን ወሊሶ ወረዳ ጫርታ ወንበር ቀበሌ ውስጥ ጥር 12 2017 ዓመተ ምህረት በእርምጃ ኃይል ከ1 ሚሊዮን 800 ሺህ ብር በላይ የሚገመት የወያኔ ቅጥረኞች ንብረት በሆነ ቤት ላይ በወሰደው እርምጃ ሙሉ በሙሉ አውድሞታል። በአርሲ ዞን የ3 ወር ዕድሜ ያለው ህፃን ያላቸው እናቶችን ጨምሮ 96 የኦሮሞ ዜጎች ያለ አንዳች ጥፋት ታፍሰው መታሰራቸው ተሰማ። ምንጮች ባደረሱን ዘገባ መሰረት በአርሲ ዞን ሮቤ ወረዳ ሮቤ ዲዳአ ከተማ ውስጥ እየተካሄደ ካለው የጭቆና ፍጻሜ እንቅስቃሴ ጋር በማያያዝ የወረዳዋ አፈ ጉባኤ ኑሪ ሱቢና ሌሎች 96 ሰላማዊ ዜጎች ታፍሰው ታስረዋል። ከነዚህ መካከል 10 ሴቶች እንደሚገኙበት ያመለከቱት ምንጮች የ3 ወራት ዕድሜ ያላቸው ጨቅላ ህጻናትን የያዙ 4 እናቶችም በስርዓቱ ታስረው ለከፋ ሰቆቃ እየተዳረጉ እንደሆነ ገልጸዋል። በዚሁ ወረዳ አታባ ገሰላ በተባለ ቀበሌ ውስጥ ስርዓቱ በቀበሌ ላይ ያስቀመጣቸው ሚሊሻዎች ከኮማንድ ፖስት ጦር ኃይል ጋር በመሆን ቄሮ ብሊሱማን ታደራጃላችሁ፣ ትደግፋላችሁ በሚሉ ምክንያቶች በተለይ ወጣቶችን አስረው እያሰቃዩ መሆኑ ታውቋል። የስርዓቱ ኃይሎች በተመሳሳይ በኦሮሚያ የተለያዩ ዞኖች ከኮማንድ ፖስቱ የሽብር ቡድን ጋር በመሆን ሰላማዊ ዜጎችን አፍሰው ማሰር፣ መደብደብና ማስፈራራቱን ቀጥሏል። በምዕራብ ኦሮሚያ ባቦ ጋምቤል ወረዳ ሆሮ ማረም በተባለች የገጠር ቀበሌ ውስጥ የወያኔ ቅጥረኛ ተላላኪዎች በየመንደሩ በመዘዋወር ህዝቡን እንደ ኦሮሞ ነጻነት ድምጽ፣ የአሜሪካ ድምጽ ሬዲዮ፣ ሰፊው የኤርትራ ህዝብ ድምጽ ያሉ ጣቢያዎችን አድምጣቸዋል፣ አስተያየት ሰጥታቸዋል ወዘተ በሚል መሰረተ ቢስ ክስ ሰላማዊ ዜጎችን ለተቀን እያሸበሩና አፍሰው እያሰሩ ነው። በተለይ ከምሽቱ 2 ሰዓት በኋላ ንጹሃን ዜጎችን ያለ አንዳች ወንጀል ማሰር ቀጥለዋል ያሉት ምንጮች በቀበሌው ይህንን እኩይ ድርጊት በማስፈጸሙ ውስጥ ግንባር ቀደሙን ሚና የተጫወቱት የጠላት ተላላኪዎች ደግሞ የቀበሌው የኦፒዲዮ ተጠሪ
ሃጫሉ ቶቶባ፣ የደህንነት ኃላፊው በቀለ ሙልእታና የሚሊሻ ዘርፍ ተጠሪው አህመድ ኤልያስ መሆናቸውን ጠቅሰዋል። እነዚህ የወያኔ ተላላኪዎች ለወያኔ በመወገን በህዝባቸው ላይ ሰቆቃ ከመፈጸም እንዲቆጠቡ ካልሆነ ግን አስፈላጊው የቅጣት እርምጃ እንደሚወሰድባቸው ቄሮ አስጠንቅቋል። በመጨረሻም የወያኔ መንግስት አድሶ በሚል ፍንፍኔን ጨምሮ በተለያዩ የኦሮሚያ ከተሞች ለሰራተኞችና የካቢኔ አባላቱ ያካሄደ ያለው ስብሰባ በተቃውሞ እየከሸፈ ነው። የኦሮሞ ህዝብ ከመላው ኦሮሚያ እያካሄደ ባለው የጭቆና ፍጻሜ አመጽ የተደናበረውና መሰረቱ የተናጋው ወያኔ በታድሶ ስብሰባ ሽፋን የተለያዩ መስሪያ ቤቶች ሰራተኞችንና የሥርዓቱን ካቢኔ አባላት በፕሮፓጋንዳ ያዋከበ ቢሆንም በተሳታፊዎች በተለይም ብሔርተኛ ከሆኑ ዜጎች በተቀሰቀሰበት ተቃውሞና ጥያቄ እኩይ እቅዱ ሊሳካለት አልቻለም። በፍንፍኔ የንግድ ምክር ቤት ጽፈት ቤት እንዲሁም በኮተቤ አካባቢ በሚገኝ የወረዳ ጽፈት ቤት ውስጥ በተካሄደው ተሐድሶ ተብዬ ወያናዊ ሰበካ ላይ ብሔርተኛ የኦሮሞ ዜጎች ጥያቄ በማንሳትና ተቃውሞ በማሳየት የተላላኪዎችን ዓላማ አክሽፏል። ህዝባችን ከገጠር ከከተማ በጦር ኃይል ታፍሶ እየታሰረና እየተዋከበ እንዲሁም እየተገደለ ባለበት በዚህ ወቅት መንግስት በአንድ በኩል ወገናችንን በጥይት እየፈጀ በሌላ በኩል ደግሞ በታድሶ ሽፋን እድሜውን ለማራዘም የማታለል ዘመቻን ማካሄዱ ስርዓቱ ለህዝቡ ያለውን ንቀት ያሳያል። በዲሞክራሲና መልካም አስተዳደር ስም የሚነዛው ወሬ ውሸት በመሆኑ የምታወሩት ሁሉ መሰረተ ቢስ ነው። ለህዝቡ የመብት ጥያቄ በሰላማዊ መንገድ ተገቢው ምላሽ መስጠት እንጂ በጦር ኃይል ዘመቻና በተሐድሶ ሰበካ ፍትሃዊ ጥያቄን ማፈን ተገቢ አይደለም፣ ተቀባይነት የለውም በሚል ተቃውሞ በማካሄዳቸው ስብሰባው እንደተቋረጠ ምንጮች ዘግበዋል። በተመሳሳይ ሁኔታ በአርሲ ዞን የተለያዩ ወረዳዎች ውስጥ ጥልቅ ተሐድሶ እናካሂዳለን በሚል ወያኔ በካቢኔ አባላት ጀሌዎቹ አማካኝነት እየነዛ ካለው ወሬ ባሻገር በአንድ አካባቢ በፈጸሙት ወንጀል ህዝቡ አንቅሮ የተፋቸውን የሥርዓቱን ካቢኔዎች ቀድሞ ከነበሩበት ቦታ አንስቶ ወደ ሌላ ስፍራ በመውሰድ በአዲስ መልክ ወያናዊ እኩይ ተልዕኮ እንዲያሳኩለት እያሴረ መሆኑ ተጋልጧል። ህዝቡ በሁኔታው ቁጣውን በመግለጽ ወያኔ በህዝቡ ላይ ዘግናኝ ግፍና በደል ሲፈጽሙ የነበሩና የተሳተፉትን ተላላኪዎች ከቦታቸው አንስቶ ለተጠያቂነት ከማቅረብ ይልቅ እንደ ጉልቻ ቦታ ቀይሮ በህዝቡ ላይ መሰል ድርጊታቸውን እንዲቀጥሉ ማድረጉ ለህዝቡ ፍላጎትና ጥያቄ ምላሽ ለመስጠት መቼውም ቢሆን ፍላጎት እንደሌለው ያሳያል ይላሉ ብሔርተኞች። በመሆኑም ይህንን የህዝብ ጠላት የሆነ ስርዓት በማስወገድ ህዝባዊ ፍላጎትና ጥያቄ ተገቢውን ቦታ ያገኝ ዘንድ ዜጎች ተባብረው ይህንን ሰው በላ መንግስት ለማስወገድ እንዲረባረቡ መልእክት አስተላልፈዋል። አድማጮች፣ የሰዓቱ ዜና በዚሁ አበቃም። ክቡራትና ክቡራን አድማጮቻችን እየተከታተላችሁ ያላችሁት ከዚህ ከኦሮሞ ነጻነት ድምጽ የአማርኛ ዝግጅት ክፍላችን ወደ እናንተ እየደረሰ ያለውን የሰዓቱን ዝግጅታችንን ነው። ዜናን ተከታትለን ተመልሰናል። ቀደም ብዬ እንዳስተዋወቁት አስከትለን ወደ እናንተ የምናደርሰው በደቡብ አፍሪካ ኬፕ ታውን ከተማ ሰሞኑን የተከበረውን የዘንድሮውን ጥር 1 የኦሮሞ ነጻነት ሰራዊትን ቀን አስመልክቶ ከኦሮሞ ነጻነት ግንባር ማዕከላዊ ኮሚቴ አባል ከሆኑት ከአቶ አርቢቾ አባ ዲማ ጋር ያደረግነውን ቃለ መጠይቅ ይሆናል። አሁንም ከኛ ጋር ቆይታ አድርጉ። ከሁሉም በማስቀደም ይህንን አስተያየት ለመስጠት ስለተገኙ በኦሮሞ ነጻነት ድምጽ አድማጮች ስም እጅግ አድርጌ ያመሰግኖታለሁ። እስቲ ሙሉ ስሙና ያለውትን ኃላፊነት ቢገልጹልኝ። እኔም አመሰግናለሁ። እኔ አርቢቾ አባ ዲማ እባላለሁ። በኦሮሞ ነጻነት ግንባር የድርጅቱ ማዕከላዊ ኮሚቴ ሆኜ ነው የምሰራው። እዚህ የተዘጋጀው የኦሮሞ ነጻነት ሰራዊት ቀን የተከበረው በኦሮሞ ነጻነት ግንባር አባላትና ደጋፊዎቹ በተገኙበት በጥሩና የኦሮሞ ነጻነት ግንባርን ሰራዊትን ለመደገፍ በአጠቃላይ አባላቱና ደጋፊዎቹ ወጥቶ
በጥሩ ሁኔታ ሞቅ ያለ ሁኔታ ነው ያከበሩት። ጠቅለል ባለ መልኩ በጣም ደስ የሚልና ለሚቀጥለው ዓመት ወይም ለአዲስ ዓመቱ የኦሮሞ ነጻነት ግንባርን ትግልና የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ሰራዊትን ጎን ለመቆም ትግሉን ካለንበት ወደ በሚቀጥለው ለማድረግ አባላቱና ደጋፊዎቹ ቃል ገብተው ነው ሞቃልና ሞራል ባለው ሁኔታ አክብረው የተነሱት። ከዚህ በፊት ሲከበር ከነበረው ሁኔታ ትንሽ በዚህ ባለን በኦሮሞ ነጻነት ግንባር በከታውን አካባቢ በተደረገው ስነ ስርዓት ላይ ትንሽ ለየት የሚያደርገው ከዚህ በፊት የኦሮሞ ነጻነት ግንባርም ሆነ የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ኢቨንቶችን የምናከብረው አዳራሾቹን ተከራይተን አባላትና ደጋፊዎቹ ተገኝቶ ነው በዛ መልኩ የምናከብረው። ዛሬ ደግሞ ትንሽ ለየት ባለ ሁኔታ የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ጫካ ውስጥ በአገራችን የተለያየ ክፍሎች ውስጥ በጫካ በዱሩ በሸለቆ ኖሮ ትግላቸውን እያፋፈሙ ስለሆነ እኛም በዚህ ተመሳሳይ ለመሆን አዳራሽ ወይም ወሊን ተከራይተን ከማክበር ትንሽ ወጣ ብለን ለኦሮሞ ነጻነት ሰራዊት ተመሳሳይነትን ወይም ሎያልቲን ለማሳየት ጫካ ወይም ተራራ ላይ ወጣ ብለን ጫካ ውስጥ በማክበራችን ትንሽ አከባበሩን ከዚህ በፊት ከነበረው ሁኔታ ትንሽ ለየት ያደርጋል ብዬ ነው ማየው። መልካም። በመጨረሻም ለኦሮሞ ነጻነት ግንባር ደጋፊዎችና አባላት የሚያስተላልፉት መልእክት ካለ እንዲሁም ደግሞ በሀገር ቤትና በውጭ ሀገራት ላለው የኦሮሞ ህዝብ በአጠቃላይ በተለይም ደግሞ ለኦሮሞ ነጻነት ሰራዊትና ለቄሮ ቢልሱማ አባላት በመጨረሻም የሚያስተላልፉት መልእክት ካለ ድሉ ልስጦት። በአገራችን ለሚደረገው የነጻነት ትግል የኦሮሞ ነጻነት ግንባርና ቄሮ ቢልሱማ አስፈላጊውን የትግሉን አቅጣጫ ይዞ የዕለት መስዋዕትነትን እየከፈለ ያለው ስለሆነ በኦሮሞ ነጻነት ሰራዊትና በቄሮ ቢልሱማ ላይ ያን ያህል የምለው ነገር የለም። እንዲሁም ደግሞ በአገራችን ውስጥ ህዝባችን የኦሮሞ ህዝብ በአጠቃላይ ከህፃን እስከ አዛውንት እጅ ለእጅ ተይዞ ከጠላት ጋር እየተፋለመ ከቀን ተለት እየተሰዋ ጠላትን እየገደለ እየሞተ ስላለው በርቱ፣ እንደያዛችሁ ቀጥሉ። የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ያለበት ትግልና ያደረሳችሁበት ስቴጅ ማንኛውም ኃይል ወደ ኋላ ሊመልሰው የማይችለው ላይ የደረሰ ስለሆነ የኦሮሞ ህዝብና ቄሮ ቢልሱማ ኦሮሞ እንዲሁም የኦሮሞ ነጻነት ሰራዊት የያዘውን ትግል እንዲቀጥልበት ነው የሚለው። እኛ ደግሞ ከውጭ የምኖረው የኦሮሞ ማህበረሰብም ሆነ የኦሮሞ ነጻነት ግንባር አባላት ከናንተ ጎን ለጎን ሆነን ድምጻችሁን በማሰማትም ሆነ አስፈላጊውን ድጋፍ ሁሉ ለማድረግ በዚህ ባከበርነው በዓላችን ላይ ቃላችን አሳድፈናል። ከእናንተ ጋር ነን፣ ቀጥሉ እንላለን። እንዲሁም ደግሞ በውጭ የምኖረው የኦሮሞ ማህበረሰብ በአሁኑ ጊዜ በሶሻል ሚዲያ ላይ እየተካሄደው ያለው የኦሮሞን አንድነት የሚያፈርሰውን መንፈስና እየተካሄደ ያለውን የጠላት ፕሮፓጋንዳ ጆሮውን ሳይሰጦ አንድነቱን ጠብቆ ከዚህ በፊት ሲያደርግ እንደነበረውና እንደቆየ ሁሉ በአንድነት ከግንባሩ ከኦሮሞ ነጻነት ግንባር ጎን ቆሞ ከኦሮሞ ሰራዊት እና ከቄሮ ቢልሱማ ኦሮሞ ጋር ሆኖ ትግሉን እንዲያፋፍምና ጡንቻውን
አጠነክሮ የኦሮሞ ነጻነት ግንባርን እና የቄሮ ብልሱማን እንዲደግፉ መልእክታችንን እናስተላልፋለን። በአጠቃላይ በአገሪቱ በኢትዮጵያ ውስጥ ያለው ብሔር ብሔረሰቦች ለሁሉም መብት የሚሆነው በአሁኑ ያለው ገዢ ጨቋኝ የኢህአዴግ መንግስት ስልጣን ብቻ ነው። ይሄንን መንግስት ደግሞ ፋሽስቱን ወያኔ መንግስት ለመጣል ደግሞ ብሔር ብሔረሰቦች በኢምፓሪቱ ውስጥ ያሉት አብረው ነው የተጨቆኑት፣ አብረው ነው የተገዙት፣ አብረው ነው እየተዘረፉ ያሉት። በኦሮሞ እየተቀማ ያለው መሬት በየትም ክልል በየትም ብሔር ክልል መሬቱ እየተቀማ ነው ያለው። በኦሮሞ ላይ እየደረሰ ያለው የጨቆና ግፍ በማንኛውም ብሔረሰብ ላይ እየደረሰ ነው ያለው። ይሄንን ጨቋኝ ፋሽስቱን መንግስት ለመጣል ደግሞ በብሔር ብሔረሰቦች መካከል አንድነታችን አጠናክረን ምንም የተለየ ዓላማና የትግል አመለካከት ወይም አይዲዮሎጂ ቢኖረንም የወያኔው መንግስት ለመጣል አንድነት ያስፈልገናል እና በአገሪቱ በኢምፓሪቱ ውስጥ ያለው ማንኛውም ሰው ጨቋኝ ብሔር ብሔረሰቦች በአንድነት ተነስቶ ከኦሮሞ ህዝብ ጋርም ሆነ ከሌሎች ጋር እጅ ለእጅ ተያይዞ የወያኔ መንግስት ለመጣል መታገል አለበት የሚለውን ነው መልእክቴን ማስተላልፈው። የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ማዕከላዊ ኮሚቴ አባል አቶ አርቢቾ አባዲማ ለኦሮሞ ነጻነት ድምጽ የአማርኛ ቋንቋ ዝግጅት ክፍል ለሰጡት አስተያየት በአድማጮቻችን ስም እጅግ አድርጌ አመሰግኖታለሁ። እኔም በድርጅቱ ስም በጣም አመሰግናለሁ። ዛሬም እንደ ትላንቱ ያወናበዱ በስልጣን ላይ ለመቆየት መዳዳት ለለየለት አላስፈላጊ ትርምስ ሀገሪቷን ከመዳረግ በስተቀር ሌላ ትርፍ የለውም። ህዝብ ካልተቸገረ ጥያቄ አያነሳም፣ አይቆጣምም። ጉዳት ካልደረሰበትም ጮት አያሰማም፣ አያምጽም። ተጎዳው ተበደልኩ ብሎ ድምጹን ያሰማ ያመፀን ህዝብ ደግሞ በማባበልና በማታለል አሊያም በማሰር በመግደል ዝም ማሰኘት ከቶንም አይቻልም። አፈና ለህዝብ ጥያቄ መልስ አይሆንም፣ ሆኖም አያውቅም። ያመፀን ህዝብ ለማፈን መሞከር ለበለጠ ትርምስና ላላስፈላጊ ግጭት ከመዳረግ በስተቀር አንዳችም ለውጥም ፋይዳም የለውም፣ አያመጣምም። በበርካታ ሀገራት አምባገነን መንግስታት የመብት ጥያቄ ያነሱ ዜጎችን በጠመንጃ አፈሙዝ አፍነው ዝም ለማሰኘት ሞክረዋል። በርካቶችን አስረዋል፣ ገለዋል፣
ከሀገር እንዲሰደዱ አድርገዋል። ይሁን እንጂ ሁሉም አምባገነን መንግስታት ተሳክቶላቸው እንዳሰቡት በጠመንጃ አፈሙዝ ወይም በኃይል ያመፀውን ህዝብ ዝም ለማሰኘት ወይ ለዘላለሙ አፍኖት በስልጣን ላይ ለመሰንበት አልቻሉም። ለጊዜው የህዝቡን ድምጽ አፍኖ የሚያስቀሩ መስሏቸው በርካታ ወንጀሎችን ቢፈጽሙም ያለሙት ተሳክቶላቸው ለዘላለሙ ይጓጉለት በነበረው ስልጣን ላይ ሊሰነብቱ አልቻሉም። የኋላ ኋላ በህዝብ ጠንካራ ጡንቻ ተመተው አይወድቁ አወዳደቅ ወድቋል። አይሞቱ አሟሟትም ሞቷል። መጨረሻቸው ተበላሽቷል። በስልጣን ዘመናቸው የአገሬውን ደሃ ህዝብ እየዘረፉ ያከማቹትን ሀብት አጥተዋል። ሳይበሉት አልፈዋል ወይም ለሌላ ሲሳይ አድርገውታል። በአጠቃላይ ሳይበሉት ተበልተዋል። የቱኒዚያውን መሐመድ ቢን አሊን፣ የሊቢያውን ጋዳፊ፣ የላይቤሪያውን ቻርልስ ቴለር፣ የኢራቁን ሳዳምን፣ የኡጋንዳውን ኢዲ አሚን ዳዳንና ሌሎች በርካታ የዓለማችን አምባገነን መሪዎችን ያየ ኢትዮጵያን ቀጥቅጦ ሲገዛ የነበረው የመንግስቱ ኃይለማርያምን ታሪክ የሚያውቅ ጊዜ ሰጥቶኛል፣ ጠመንጃ ይዣለሁ ብሎ በህዝብ ላይ ግፍ አይፈጽምም። ዛሬ ኢምፓየሪቷን ኢትዮጵያ በጉልበት ወሮ እየገዙ ያሉት ወያኔዎችም አቅል ቢኖራቸው ይህንን ላለፉት 25 ዓመታት በመላው የኢትዮጵያ ህዝቦች ላይ በተለየ መልኩ ደግሞ በኦሮሞ ህዝብ ላይ እየፈጸሙ የነበሩትንና እየፈጸሙ ያሉትን ወንጀል አይፈጽሙም ነበር። ዛሬ በስልጣን ላይ ያሉ የወያኔ ባለስልጣናት ጠመንጃ ይዘናል፣ ማን ምን ያደርገናል በማለት በመላው የኢትዮጵያ ህዝቦች ላይ በተለየ መልኩ ደግሞ በኦሮሞ ህዝብ ላይ ጭካኔ የተሞላበት እርምጃ እየወሰዱ ይገኛሉ። ይገላሉ፣ ያስራሉ፣ ይዘርፋሉ፣ ሴቶችን ይደፍራሉ። በተለይ ደግሞ ካለፉት 2 ዓመታት ወዲህ አጋዚ የተባለው የሥርዓቱ ቅጥረኛ ነፍሰ ገዳይ ቅልብ ጦር በኦሮሞ ህዝብ ላይ እየፈጸመ ያለው ከባድ ወንጀል እጅጉን ዘግናኝ መሆኑን የኦሮሞ ህዝብ ብቻ ሳይሆን በርካታ እንደ አምኒስቲና ሁማን ራይትስ ዎች ያሉ የሰብአዊ መብት ታጋይ ድርጅቶች ሲዘግቡት ከርመዋል። እጅግ ዘግናኝ የጅምላ ግድያ፣ እስራትና ዘረፋ በኦሮሞ ህዝብ ላይ ተፈጽሟል፣ እየተፈጸመም ይገኛል። በተለይ ደግሞ በኮማንድ ፖስት ስም ወደ ኦሮሚያ የተሰማራው ነፍሰ ገዳይ የወያኔ ጦር እየፈጸመ ያለው ሽብር እጅጉን ዘግናኝና የጦር ወንጀለኝነት መፈጸሙን በግልጽ የሚያሳዩ ብዙ ማስረጃዎች አሉ። ትላንት የአውሮፓ ቀኝ ገዢዎች በወረሩት ሀገር ባሉ የሀገሩ ባለቤቶች ላይ በተለይ ያልገዛም ባሉት ላይ ግድያ፣ እስራትና ሌሎች ስቃዮችን ሲያደርሱ ወይም ሲፈጽሙ ነበር። ውሎ አድሮ ግን ባለሀገሩ ሀገሬን ልቀቁ በማለት ባደረገው ተጋድሎ ዓለምም ቀኝ ገዢነት እንዲያበቃ ባደረገው እንቅስቃሴ እነዚህ ቀኝ ገዢዎች ሀገሩን ለባለ ሀገሩ ሳይወዱ በግድ ለቀው ወጥተዋል። ወያኔ ግን ቀኝ ገዢነት ካበቃ ከግማሽ ክፍለ ዘመን በኋላ ጠመንጃ አንግታ በኦሮሞና ሌሎች የኢትዮጵያ ህዝቦች ላይ በመዝመት እነሆ በቀኝ ገዢነት ይዛ እየገደለች፣ እያሰረች፣ እየዘረፈች ትገኛለች። የአውሮፓ ቀኝ ገዢዎች እንኳን ትላንት በ19ኛው ክፍለ ዘመን በወረሩት ሀገር ህዝቦች ላይ ያልፈጸሙትን ወንጀል ወያኔ ዛሬ በ21ኛው ክፍለ ዘመን በኦሮሞ ህዝብ ላይ እየፈጸመች ትገኛለች። ዛሬ በወያኔ እየተፈጸመ ያለ እስራት፣ እንግልት፣ ግድያና ዘረፋ በጭራሽ ተወዳዳሪ የሌለው ወንጀል ነው። በኦሮሞ ህዝብ ላይ የዘር ማጥፋት ወንጀል እየተፈጸመ ነው ማለት ይቀላል። እናም የኦሮሞ ህዝብ ዛሬ እልህ አስጨራሽ ትግል እያካሄደ ያለው ይህንኑ ግፍና መከራ ለመቀልበስ ነው። እንግዲህ በኢምፓየሪቷ ኢትዮጵያ ውስጥ ያሉ ብሔር ብሔረሰቦች በተለይ የኦሮሞ ህዝብ ለትግል የተነሳው ያመፀው ከሀገር ቤትም ከውጭም ግፍ ይብቃ ያለው ቢቸገርና ጭቆና ስላንገሸገሸው ነው። ይህንን ጭቆና ለመቀልበስ ሲል ነው ጸረ ወያኔ አመጹን ያቀጣጠለው። ይህ ጭቆና፣ ይህ የወያኔ አምባገነን መረን የለቀቀ ስርዓት እስኪወገድም የኦሮሞ ህዝብ ከጸረ ጭቆና አመጽ ወደ ኋላ የማያፈገፍግ ስለመሆኑም በአሁኑ ወቅት በመላው ኦሮሚያ ተቀጣጥሎ የቀጠለው አመጽ ህያው ምስክር ነው። እስራት፣ ግድያ፣ አፈና፣ ማስመሰልና ማወናበድም በጭራሽ ይህንን አመጽ አያሰናክለውም። የትኛውም የወያኔ ህልምም አይሳካም፣ ህዝቡ በቃኝ ብሏልና። እነዚህ ከትግራይ ጠመንጃ አንግተው የኦሮሞን ህዝብ ወረው እያሰሩ እየገደሉና እየዘረፉ ያሉ ወራሪ ቀኝ ገዢዎች ወደ መጡበት መመለስ ግድ ነው።
በኦሮሞ ህዝብ ጫንቃ ላይ ቁጭ ብለው ሊያላግጡ አይገባም፣ መብትም የላቸውም። እየተካሄደ ያለው ትግልም ተፋጥኖና ጠንክሮ ቀጥሎ መቋጫ ሊያበጅላቸው ግድ ነው። የትግሉ አቀጣጣይና የሥርዓቱ ግባተ መሬት አብሳሪዎች ደግሞ ሌላ ወገን ሳይሆን እኛው በጭቆና ስር ያለነው ህዝቦች ነን። እናም በያለንበት በአገር ቤትም ይሁን በውጪ የጀመርነውን ጸረ ወያኔ ትግላችንን አጠናክረን ቀጥለን ነጻነታችንን መጎናጸፍ የዜግነት ግዴታ ነው። ወያኔና ተላላኪዎቻቸው ከኦሮሚያ ተጠራርገው እስካልወጡ ነጻነትም ሰላምም እድገትም የለምና
ክቡራትና ክቡራን አድማጮቻችን በዜና ጀምሮ በደቡብ አፍሪካ ኬፕ ታውን ከተማ የተካሄደውን የዘንድሮን ጥር 1 የኦሮሞ ነጻነት ሰራዊትን ቀን አስመልክቶ ያደረግነውን ቃለ መጠይቅ እንዲሁም ዛሬም እንደ ትላንቱ ያወናበዱ በስልጣን ላይ ለመቆየት መዳዳት ለለየለት አላስፈላጊ ትርምስ ሀገሪቷን ከመዳረግ በስተቀር ሌላ ትርፍ የለውም የሚል ዝግጅት ወደ እናንተ ያደረሰው የሰዓቱ ዝግጅታችን በዚሁ ላይ ተፈጽሟል። በተመሳሳይ ዝግጅት ተመልሰን እስክንገናኝ ድረስ ሰላም ሁኑ። ድል ለኦሮሞ ሕዝብ።